Linnaasi husnaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Haalli yeroo garii hin dogoggorinaa, yeroo garii akka hin dogoggorre. Nama tokko ka diinii irratti hamaasaa qabu, akka gaariitti fedhii qabu, ka toohiida irratti lolu, nama wajjin wal lolu toohiida irratti, laakiin hoggaa achi deebi'ee haala fi amalli isaa hanqina ka qabu mul'anna yeroo garii duuba. Akkasiimi? Akkasiimi? Tolinni kun Nabi alayhi salaatu wassalaam fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Aqiidaa Nabiin nu barsiisee bar sallallahu alayhi wasallam. Osoo haalli kee bareedaa ta'uu baate, odoo ati nama haala hammaatu taate, odoo amalli kee badaa ta'e, sahaaban kun silaa si biraa deeman jeen Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Ibaada fi akhlaaqa addan baasinaa. Tawhiidaa fi akhlaaqa addan baasinaa. Akhlaaqni bareedaan ibaadaa namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan diin namaa bareecha. Akhlaaqni bareedaan tawhiida namaa bareecha. Akka gaariitti ilaaluu nu barbaachisa. Innal muslima layudriku bihusni khuluqihi darajata saa'imil qaa'im. Nama guyyaa soomanaan oolu, nama halkan salaataa bulu sanitti nama dhaqqabsiisa ja'a haalli bareedaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli yoo bade immoo dalagaa namaa balleessa. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amal kamaa yufsidu al-khallu al-asal akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli hoggaa haalli namaa akhlaaqni namaa badaa ta'e dalagaa namaa balleeysa akka khalli dami dayma dayma balleeysutti je. Dhiiroo mee itti naqaa laalaa mee akka godhu hin beeyne wallaahi. Ittillee naqee laalle ani khalli inni beeytanii mee qonxaaxee moo maal jedhanii waan tokko. Khalli hin beeytanii jedhan. Maal jedhanii khalli shaaji mee itti himaa haaji khalli. Qonxaaxoo ni beeytanii khalli. Mee dayman naqa laalaa akka inni godhu hin beeyne wallaahi. Akka nabii juusa. Hallettuu qonxaaxoo fi daymii wajji wayii wajji deema. Wajjin deemu bar. Bar wajjuun deemu wanni kuni yoo waliin naqamellee wajjin deemu beek. Inna suu'a al-khuluq la yufsidu al-amala kama yufsidu al-khallu al-asal. Akhlaaqni badaan hujii namaa balleeysa, towhiida namaa balleeysa, ibaadaa namaa balleeysa, akka khalli dayma balleeysutti jedhe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Dargaggeeysa haalli isaa bareedaa haa taanu. Dargaggeeysa haalaa amalli dargaggeeysa haalli akhlaaqni isaa bareedaadhaa ta'uu barbaachisa. Akhlaaqni namaa yoo bade gaaf tokko Nabi Muhammad bira sallallahu alaihi wasallam dubartii nama lama Nabi bira dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Intala takka dubartii takka yoggaa dubbatan ibaadaa sii bareedumina salaata siidhaa soomanni siidhaa Nabi bira dubbatan ni faarsan hedduu soomanti ni salaatti halkan salaatti soomana soomanti nama akkanaa jedhaniin illaa annahaa tu'zii jiiraanahaa ammoo akhlaaqa hin qabdu oollaa azaa gooti jedhaniin. Nabi maal jedhe sallallahu alaihi wasallam hiya finnaar jedhe. Summa zakaruu imra'atan ukhraa ta biroo takka ammas hedduu salaanni isillee hagas malaami fardii salaatti. Soomanni isillee sunnaa hagas maraami fardii soomanti. Wa innahaa tatasaddaqu bitowrin waan qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaan qabu waan kennattu hin qabdu qodaa xiqqaa tokkoon sadaqaa kennatti hoggaa kennattu qodaa xiqqaa tokko qamadii garbuu qodaa xiqqaa saniin fuutee sadaqaa kennatti sadaqaan isilleen hagas maraami. Illaa annahaa laa tu'zii jiiraanahaa ammoo wanni isiin qabdu akhlaaqni isii bareeda oollaa kabajjii jedhaniin qaala hiya fil janna nabi sallallahu alaihi wasallam. Haalli fokkate ibaadaa namittii sanii balleesse. Haalli bareedaan ibaadaa xiqqoo namittiin sun qabdu bareeche ammas duuba. Kana naa jabeessaa duuba. Haalli bareedaan amala keenya ta'uu qaba. Nabi alayhi salaatu wassalaam. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni majlisa yawma alqiyaama ahaasiinukum akhlaaqa. Beeka jala laali hadiisa kana mee. Namni ani isin keessaa akka gaarii jaaladhu na bira jaalatamu. Namni guyyaa qiyaamaa teessoon isaa natti dhihaattu. Kanatti dhihaatee qubatu. Kana ollaa kiyya qubatu. Eenyu? Ahaasinukum akhlaaqa. Nama akhlaaqa bareedaa qabu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhii nama soomanu, nama salaate, nama jihaade, nama hajjii godhe, nama akkanaa hin jenne nabiin ni beeke. Silaa akhlaaqni way salaatarra way jabaadha, way hajjirra jabaadha. Wanni nu himuu fedhame asitti akhlaaqa fi ibaadan wal qabataadha. Yoo akhlaaqni biraa dhabame ibaadan ni hanqatti. Ni ir'atti. Yoo akhlaaqni bareedan jiraate ibaadaa xiqqoo Rabbi barakaa keessa namaa kaaya. Yoo akhlaaqni bareedan hin jiraanne ibaadaa guddoo barakaa dhaba. Barakaa Rabbi keessaa fuudha. Namni guyyaa qiyaamaa oollaa kiyya teessoon isaa anatti dhihaattu ahaasinukum akhlaaqa. Izan arba'un izaa kunna fiiki fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa hifdhu amaana wa sidqul hadiis wa husnul khaliiqa. Haalli bareedaan kana qabatu. Haala bareeda irratti haa tattaaffii goonu. Akhlaaqan haa jiraannu. Akhlaaqa bareedan diin haa bareechinu. Diin kun akhlaaqan bareedatu. Haala bareedaatu diin bareecha. Akhlaaqa bareedaatu diin nama birootti illee bareecha. Namni biroo bareedumina diin kana akkamiin mul'isuu dandeenya? Naa fi ati ka diin kana ba'annee deemnu yoo nama akhlaaqa bareedaa taane nama birootti illee diin kun bareedaa ta'a. Yoo akhlaaqni keenya hamaa ta'e namni biroolleen diin kanatti hin dhiyaatu beeki. Hammeenya irraa argatu. Dargaggeessa akhlaaqa bareedaa, shamarran akhlaaqa bareedaadha. Abboota akhlaaqa bareedaa, ulamaa'ii akhlaaqa bareedaa, manguddoo akhlaaqa bareedaa. Isin qofaami sheekha akhlaaqa bareedaa qabu. Isaan hin baanu. Quba ofitti laatan malee namatti hin laatan. Akkana kanaami. Akhlaaqni bareedaan nama diinitti yaama. Akhlaaqni hamaan nama fageessa diinirraa. Nama biroollee fageessa. An abaluu nama abaluu sababaa nama kanaatiin diin kana jibbee huja namni hogga fedhe. Ani masgiiduma kanaa hin fedhuu maal sababaa abaluutiin jibbee jedha namni garii laal mikinaataa bar. Banni hogga biroollee dhufuu beeki inni. Hin dhufullee beeki inni. Laakiin maal jee abaluuf jecha masgiida san jibbe ufuuf hin dhaqu jee manuma kiyyatiin salaata jee. Maali boo an abaluu jecha hin jibbe jee. Inni jira laali beeti akkanaa jira beeki. Yoo fedhanillee dhufuu beeki inni sababaa ta'eef ammoo sababaa godhate. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam wa innaka la'alaa khuluqin wa innaka la'alaa ibaadatin cadiima wa innaka la'alaa tawxiidin cadiimin ni jee Rabbiin. Bar nabiin abbaa tawxiidaati bar abbaa ibaadatii bar ana atkaaqumi beek akkas wajjin maaliin Rabbi isa faarsani beeyta? Ibaadan hin faarsinee beek. Tawhiidaan hin faarsinee beek. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Kanaan faarse duuba. Haalli bareedan nama faarsisiisa Rabbi biratti illee duuba. Haala bareedaa kana keessatti nabitti hidhamuu qabna sallallahu alaihi wasallam. Nabi alayhi salaatu wassalaam barsiisaa akka isaa takkaa duniyaa irratti hin agarre jedhe namtichi masgida keessatti waa balleesse sun salaata yoggaa salaatan tokko haxxis jee dura yarhamukallah jeeni bar tokko asii salaatuma keessa ee miskiina wallaahi garuma kanaafi yarhamukallah yoggaa jee namni akkanuma jajjaan duuba. Hoggaa akkana jajjaan achi gara kana illee laaluun hin ta'u bar salaata jiraniimi akkanuma jajjaan duuba. Akka maaliif na laaltan jee bar. Dubbii itti dabalee bar maa na laaltan jee bar. Yoggaa kana akkana jean sahaabaan duuba. Edaa cal'ii jechuu isaanitii jee cal'ise amma duuba. Hin beeynee bar duraan. Maal na laaltan jee bar amma daranuu dubbii itti dabalee bar. Amma hoggaa je'an fa'araftu annahum yusakkituunanii gara garaafi edaa cal jechuuf deemanii jee cal'ise duuba. Hogga salaata assalaamu aleykum jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam manil mutakallim jee bar. Ana yaa ergamaa Rabbii. Sahaaban kijiban beekan, shawwadan beekan, kana wa kanaami laffaan beekan, dhugaa qofa beekan. Silaa eenyu akkas dubbate hogga jedhan namni xiqqoo numa usaa beeka. Dubbadhu dubbadhu moo ati hanga namni ji'uuniin akkana wa kanaami. Dubbadhu moo maaliif usta sii dubbate hanga jedhan namni numa usaa bar. Abadan sahaabaan akkas hin qaban. Haqa beekan, haqarra guddatan, Nabiin leenjise sallallahu alaihi wasallam. Waan fedhellee ta'u qulil haqqa walaw kaana murran jedhu. Eenyu namni dubbatan ana yaa ergamaa Rabbii jedhu. Nabiin ufii yaamee maal jee yaa abalu inna haadhihi salaat laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaamin naas. Suuta itti hime. Maal jee namni sun booda? Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Wallaahi maa kaharanii walaa shatamanii walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Wallaahi takkaa barsiisaa akka isaanii Rabbi nan garsiifne jedhu. Laa shuuf yoo akkanatti sii quudhe darasaan akkanuma wakkanaami namni sirraa waa dhaggeeffatu yoo akkasi sii quudhe ati darajaa geessee beeki. Gaarommina bara abbaan hin moggaafatu bar. Ani an baafachuu hin danda'u bar. Namaatu sirra beeka malee ati ofirratti hin beeytu bar. Ati akkamiin beeyta uzra maal irraa beeyta ati? Laakiin nama si wajji jiruutu namni keenya kun nama gaari jechuu mu'aamalaa ati gootuuf nama kanaa sirra beeka duuba. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu jedhu. Nan arrabsine, naan hin lolle, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluhu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Bar haasawni salaanni haasawni namaa salaata keessa hin ta'u innamaa huwa dhikrullaahi wa qiraa'atul qur'aan. Salaata keessatti Qur'aana qara'an malee, zikrii godhan malee haasawni namaa salaata keessatti hin tahu naan jee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani amma bakkitin deemuuf maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Akkana haalli Nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Barsiisni isaa akkana ture duuba. Namticha fiigaa Nabi Muhammadin dhufe inni halaktu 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 jechaa dhufe. Maal jeen Nabi sallallahu wamaa ahlakak suuta waqa'tu alaa imra'atii fi ramadaana wa ana saa'im. Mee hadiisa san laali nama aarsaa beeki nama fatwaa godhu hunda ni aarsaa beeki imaamallee ni aarsa. Ati ilaa ammaa haraamii fi halaal addan beektu dhimma asii dhabame asiin janiini. Ni jettaa ni beeka. Ati har'allee haraari fi haraam adda wallaaltee Ramadaana guyyaa warra keetii wajji warra kee wajji raftaa? Silaa bar numa lolaa bar sheeyni imaamnillee ni lolaa beeka. Numa lolaa beeka. Wamaa ahlakaka maal taate akkanan ta'e akkanan ta'e. Oh. Gabra tokko bilisoomsuu ni dandeessaa? Hin danda'u. Baatii 2 walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Hin danda'u Rabbi akka Nabii keenya akkamittiin sooman? Baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin dandayaa jee bar. Siif galaamii afaan kun bar xabaqaa bar. Laan Nabii sallallahu alaihi wasallam obsa isaanii ilaali. Sa yaa ergamaa Rabbii baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora dalagee baatii 2 akkamittiin danda'a? Hin danda'uu jee. Miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa? Hin danda'u. Hin danda'u waa bar hundinuu maa adaba godhee hin teenye. Hin danda'u. Hayyee dhiisanii ifirraa taa'antu. Hundi hin danda'u ta'e maal godhan? Ni taa'e. Mee dubbii ajaa'ibaa eegee. Zambeela maal jedhaniin zambeela timira qabu. Zambeela guddaa isa xixiqqaa akkanaa dubartiin qabdu osoo hin ta'in isa guddaa akkana harka lamaan qaban ni jiraami. Kiiloo 60 ka fuudhu. Nabitti fidan timira sallallahu alaihi wasallam. Zambeelli sun kiiloo 60 fuudha jedhan. Mee eyna saa'ilu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mee namni reefu waa gaafatu sun jennaan ana yaa ergamaa Rabbii jee bar jaynaa bar. Jaynaa bar sahaba. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibe ni beeytaa. Ani waan na ajaa'ibe wallahi jaynummaa taa na ajaa'ibe. Eessaa waan akkanaa argachuu dandeenyaa nuti duuba. Bar nuti silaa ni dhokannaa bar. Fuula nama hedduu san keessa dhaabbannee akkanan hojjedhe hin jennuu hubannuti. Akkuma dhoysinetti qabritti hin gallaa bar. Nillee tawbannu beek. Osoo tawbanne illee humaan qabuu beek. Akkuma dhoysaniin qabritti hin galuu hamaa beeki, yoo tawbatan illee humaan qabuu beek. Eyna saa'ilu jennaan, ana yaa Rasuulallah jee bar. Ee miskiina jayna wallah. Khudh haadha, kunoo timira kana fuudhi deem miskiina nyaachisii jeen. Fuudhi timira kana. A'alaa afqara minnii jee bar. Nama narra miskiina jira. Fawallaahi maa beeyna laabateyha ahlu beeytin afqaru min ahli beeyti. Nama narra miskiina biyya tana jira kan itti sadaqadhu jee. Wallaahi Rabbitti isinii kakadha. Kaarra Madiinaa. Ka magaalaa Jimmaa bakka dura ittiin seennee fi bakka irraa baanuun jidduu kana warri mana kiyyarra miskiinaa ni hin jiru jeetu. Bak wanni nama ajaa'ibu, fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Asii bakki ajaa'ibaatu. Bakkiti ajaa'iba nama gootu bakka kanatu. Nabiin ni koflee jedhan sallallahu. Fuudhi deem warra keenya, fa'ax'imhu ahlak, warruma kee nyaachisi jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal godhan kana xabaqaa akkam godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ah, fidaahu abii wa ummi, wallaahi haalli isaanii kanatti hidhamuu nu barbaachisa. Hogga barsiifnu, yoggaa qaraasifnu, yoggaa gorsinu, haala Nabii san qabachuu nu barbaachisa. Namni kun silaa har'a ana ta'e ani nin lolaa beeki duuba. Ati adaba gootee hin teessu kanuma kanaami humna hin qabdu, adaba gootee hin teessu kanuma kanaami. Ati har'a Ramadaana Rabbiitiin akkana dalaydaa jechuu takkittii numa lollaa beeki, isheenii numa lolaa, ani lola immoo akkasii qabadha duuba kanuma kanaami. Kana qofaami. Osoo Nabii fi sahaabaan aleyhi salaatu wassalaam masgiida keessa taa'an, namni tokko ka warra gammoojjii dhufee masgiida Nabii keessa fincaane sallallahu aleyhi wasallam. Fabaala fi naahiyatin min almasjid. Akkana xarafa masgiida achi siqee asuma fincaane. Masgiida keessa. Masgiida Jimmaatii bar. Masgiida Nabiitii bar. Sallallahu aleyhi wasallam. Hadaraan dogoggoriin jecha Jimma masgiida Jimmaa seen jechuuf hin jedhe. Masgiidul Madiina, masgiida Nabii saalisul masjida duniyarraa sadaffaadha. Fazajarahu naasu. Ree dubbiin dubbii ulfaataadha. Nama hunda biratti, ummata Islaamaa biratti masgiidni kabajaa qaba. Masgiidni ulfina qaba. Masgiidni bakka qulqullii, masgiidni bakka xaahara ummanni Islaamaa akka beeku. Yoggaa inni asi fincaanu namni masgiida keessa jiru ni loleen duuba. Namuu ni lolanii namticha kana reeban duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam, da'uuhu laa tudrimuuhu. Da'uuh, dhiisaa, fincaan itti hin murinaa, dhiisaa haa fincaanuu jee bara. Ee miskiina wallah. Sa yaa Nabii keenya masgiidatti moo? Ee masgiidatti. Masgiida Madiina moo? Ee masgiida Madiinatti. Da'uuhu, dhiisaa. Laa tuzrimuuhu, fincaan itti hin murinaa jee duuba. Yoggaa inni fincaanee fixate, qodaa tokko bishaan qodaa guutuu deemaa bakka saniin naqaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakka inni fincaane sanii masgiidni Nabii faan akkanaami, simintoo fi shaklaami, biyyeedha duuba. Masgiida barakaa qabu biyyeedha duuba. Bishaan san yoggaatti naqan xaaharame, namticha kana ni yaame duuba. Inna haadhihi almasaajid laa tasluhu li shay'in min haadhihi alqaadhuuraat. Amma gartee masgiinni kun waan qazara, waan fokkataa kanaaf masgiinni hin tahu. Masgiinni bakka qulqullii, bakka xaaharaati je'anii barsiise Nabii sallallahu aleyhi wasallam. Masgiida qodaa tokkoon xaaharse. Qalbii namtichaa jechuma tokkoon xaaharse. Akkana waggaraafi. Ka'anii salaata seenan. Namtichi salaatatti jira, mirqaane, quban qabu. Allaahumma arhamnii wa Muhammadan wa laa tarham ma'anaa ahadan jee bar. Aaree jira beeki, warra reefu isa reebe san, warra sanitti aaree jira. Namni nagayaa masgida kana keessa anumaa fi Muhammad qofaa jira jechuudha. Ana ka dogoggore, isaan ka barsiise. Akkanuma godhaame. Ana ka dogoggore, isaan ka na barsiisan, ana ka dogoggora kiyya fudhate. Namni kun hundi sirritti hin jiru jechuudha. Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa ol fuudhee jeeban lallabee. Nabi alayhi salaatu wassalaam hogga salaata irraa bahe, manil qaa'il? Ana yaa Rasuulallah. Ee miskiina wallahi. Ani waan ajaa'ibu hundarra ni beeyta. Ana jechuu kanan ajaa'iba duuba. Laqad hajjarta waasi'an kana jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Rahmata Rabbii bal'aa gabaabsitee nama lamarratti deebiftee jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amma sii galee rahmani Rabbii inna rahmatii wasi'at kulle shay kana kanaafi laqad hajjarta waasi'aa. Eenyutu galata qaba namticha san biraa? Masgiida warra masgiida jiru keessa namni namticha san biraa galata qabu eenyu? Eh? Yoo afaan isinii gale deebisaa naa kenna. Nabi qofa sallallahu alaihi wasallam. Warri kun warri nama reebu masgiida keessa taa'ee nama reebu kun garuma garaafi. Ee miskiina wallaahi. Nama tokko tokko yeroo garii hoggaa achi ol dhufe xaaharaa gariin addan beekanii. Xaaraan gariin hin beekamtu beeke ogga xarafa kana ol seenan milikkatas hin qabdu kophumaan ol deema. Aboo basi boo kophee fayyaan qabdu ati. Shoola namni masgiida keessa jiru ee miskiina wallaahi. Hedduu qalbii namaa cabsinaa beeki nuti. Hedduu qalbii cabsina wallaahi. Namtichi kun hin beeku kopheen xaara irratti ol ba'ee deeme. Aboo kophee baasi ija hin qabdu balla. Yoo jaan jaama yoo jaan bareedaa. Yeroo kanaami akhlaaqa bareedaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dogoggora wal'aanuu odoo abbaan sunuu ufitti hin beeyne sirreeysuu odoo abbaan sun ufitti hin rifanne sirreeysuu odoo inni ufitti hin qaanfanne sirreeysuu jechuudha. Akkana ture haalli Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Akhlaaqa bareeda wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Isaa karaa deemu namni Aaraabaa karaa qabanii warri gammoojjiidha marxoo huccuu inni ansoolaa inni asirraa qabuun Nabi hudhanii sallallahu alaihi wasallam aaxini min maalillaahi alladhi indaka jee bar. Naa kenni horii Rabbii si bira jira horii keetiimi walaa maala abiiki jee bar. Horii abbaa keetii miti horii Rabbii si bira jira naa kenni jee duuba. Fadahika Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Eessaa kofli nama dhufa. Ra'eeytu fi maal jee Anas bin Maalik morma nabii keenyaa laaleetiin marxoon yoo hansoolan isaan ofirraa qaban kan namtichi akkasi qabeen sun dirmamuu godhee madeeyse bakka kana jedhu. Itti kofle Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi osoo hanga muka mukni kun heddummaatu horiin na bira jiraate silaa isiniif hin kenna jee Nabi. Aaxuuhu jee aaxuuhu shee'an numa jee yoo waa jiraatan kennaaf numa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eessaa kofli nama dhufa? Nama si daffare, kararratti akkas si godhe, si xiqqeeyse, si salphise. Kana wakanaami nama keessa si xiqqeeyse. Inni kofaltaati. Nin fakkeessellee yoo jette portokoola fakkeessitee jechuullee ni dandeessa. Abadan hin dandeessu. Hin dandeessu abadan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Wa inna al-amata la ta'khudhu biyadi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam gabroonni Madiinaadhaa harka nabii qabanii achiin deemanii gabrittiin haajaatti himatanii biraa deeman nabii karaa deemu sallallahu alayhi wa sallam. Imaama masgidatti as fiigu amma namni dullattiin takka kararraa sheekh isinittin haajamee as dhaabbadhaa yoo jette amma rakkoo beeka. Rakkoo seennee beeki nuti. Dura dubartuma dubbisuunuu rakkoo nutti tayaa taakka jee. Lama akkami kararra.